Dallaa nama irratti argadheera. Kunoo akkuma argitan namni arii kana badee akkamitti dhufe innaan dhiifamu gootuuf isin daftanii itti kaa'ame koomentii jedhatti. Yooti diddee jechaadha. Yooti diddee isii addisii wajjin hojjedhaan. Isii addisii wajjin jechuun jechuun isa kana qaba. Warri koo akkasiin miidiyaa irra baatuun barbaadu garuu siin haaraan. Erga asii diddee nan baasaan. Sobeetan ishii sobeetan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamarka kafuuni hordoftotaaf kabajamtoota Oro vlog akkam naaf jirtu. Jiruun jireenyi afyaan akkamiin isiniin jedhagaa harragaa akkuma dhengedda viidiyoo tokkoon isiniif deebi'eetan ture. Viidiyoo sana irratti wantoota tokko illee dubbadheetan isiniif ibsee isinii deebi'een namoonni baay'een gammachuu keessan argitan jira. Akka ati deebite misraas nuu fidii kottu jennaan. Misraan Dubaayin deemteetti waan argeen ture. Maaliifuu isin jennaan misraa Dubaayii yuun finne jechaadha. Anyway, dhengeddaa view 10,000 ol laayikii immoo 1,000 ol yoo galchitan isiniifan fida jedheetan ijoolleen baay'een share gootanii warri nu jaallattan eessatti baddanii nagaadha miti waan argeettanii deebii tokko gaafii tokko illee nu gaafattaniitu achirratti gaa isiniifin deebi'a jedheetan ture jechaadha. Misraas akka deebisu nan godha jedheetan ture jechaadha. Isiniif dubbadheetan ture jechaadha. Hundi keessanuu gaa jajjabina keessan akkasiin jajjabeessitan achirratti argeera. Laayikiin isaas gara 1,200 waan arge. Almost gara sanatti fakkaata. Hedduu tokko isin galateeffachuun barbaada. Viyuunis 10,000 ol seenee jira jechaadha. Har'a waan baay'ee miti misraadhuma deebisnee meeme nuti Dubaayin naqee moo Dubaayitu biyya kana dhufe meeme yookaan immoo misraatu biyya kana dhufte. Maaliifuu eegaaniin jira hamma sitti intiroo isiniifin dalaga jedheetan jira. Akkamitti goonu akka biyya alaa waan arge ababaa waan arge qopheessinee eegnu moo ababaa barbaaddanna maaliifuu kaanee daggaluma kunnee kennina malee yoo dhabne waan goonu jechaadha. Kanaaf hamma xumuraatti nu waliin turoon dagatinaa misraa yaaddaniittu isiniif dhufteetti isiniif deebi'aatti. Kunoo isiniif dhufteetti amma xiqqoo deeqaa muraasa wayina eegaa anis ababaa wayiin barbaadadha jechaadha. Qeeruma namaa keessaan kuta yookaan ka'e daraaraa bunaa natti mul'ata. Maaliifuu gaamemee daggaluma wayiin barbaadadha gaa yaa'u argitaniittu miti yaa'u gisee namni haaraan dhufe ababaa sila akkasitti baatamee eegama miti. Ani immoo gaarra kanatti yaadne garuu isiniif fiduudhaaf fedheetanii sichillee kana booda viidiyootti isiniif deebine dheetan yaada misraa wajjin biraankiitti hojjanna sichi. Akkuma argitan barbaadeetan dallaa nama irratti argadheera. Kunoo ilaa argitanii dallaa nama irratti kunoo akkuma argitan argadheetan jira. Amma gaa eegnee waliin sarpiraayiz goona jechaadha. Haay maashaallah kunoo ababaa kana argadheetan jira garuu diimaa ta'uu dhabe isinii galee bifa kam kun bifa garuu dubartoonni kalarii kana baay'ee jaallatu uffata irrattis waan danuu irrattis kavarii bilbilaa irrattis garuu immoo kun atuu diimaa ta'e gaarii ture galuu haa ta'u hammaaf kan arganne isii kana iyyuu falaan fuulduree kanaan argadhe. Kanaaf misraa eegaa jirra amma. Kana kenninee fi sarpiraayiz goona. Maaliif diimaan kan jaalalaati miti kan jaalalaa miti gaa amma gisee isin dhufte yaa'u gochuudhumaaf isinii galee isinoo ababaa qopheessentaniittu mimi koomentii jalatti ababaa hundi keessan barreessuun dagatina na waliin eegaa nan ta'a adasii. Nan dadhabe baay'isee nan dadhabaa jira. Yaa'u isinumaa jedheetan dhufe malee. Misraan hin turti kanaan duras beektu miti yeroo viidiyoo hojjennu hedduu tokko turti. Kanaaf xiqqoo eegna wajjinumaan dhufaa jirti. Egaa hordoftoota keenya misraan dhufaa jirti. Kunoo kaameeraa fuulduree qabne jecha.
ما شاء الله السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ababaan guddachuudha bosigaa qirreen nutti hin jettu tayyaadha akkam ada mau kamera banteena kunoo kaameeraa bannee hordoftoonni keenya si yaadanii du'uuf madaam qamame mocheedha keessattuu si yaadanii du'uufi kanaaf guyyaa har'aa deebiteettaa fedhee tayyaadha mee dubbisiini eessatti akka badde waan ariitti mi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama arkafuni kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenya isiniin jedha. Akkam jirtu naguma si oftuun jajjabaattu hojiin akkamiin isiniin jedha. Warra siis warri biyya alaa isiniin jedha. Hadha booddee egaa isinii deebineerra. Eessatti badde garuu? Waan tokko asirratti jechuu barbaada. Akkuma dheengedda dhiifama sii gooneerraa naan jettanichaadha. Isiidhaafis dhiifama godhuu qabdu. Meeme dhiifaman gootuu fi hin gootanuu isa jedhu meeme komentii irratti dura nutti himaa maaliifi namni calam jedhee dhufa harii kana badee ka'ee as akkam namni harii kana badee akkamitti dhufe innaan dhiifama gootuuf isin daftanii itti ka'aa meeme komentii jedhatti dubbisa amma. Egaa dhiifama naa godhaan isiniin jedha. Dhiifama naa gootu jedheetanii yaada dhiifama warri naa gootan immoo komentii jalatti barreessa. Dhimma Abraaroon dheengaddaa irraa dubbate tokko dhageessaniitu jedheetanii yaada. Womanni isiniif ibse sanatu isinirraa nu fageesse tu isin nu waamtanu tu isin kottaa malee jettanii nu jajjabeessitanu ammas akkuma sana nu jajjabeessaan isiniin jedha. Viidiyoo keenya laayikii nu godhaa, sabiskiraayib nu godhaa, sheer hiriyaa keessanitti goggodhaati nu jajjabeessaa akkuma sana isiniin jedha. Akkuma beekamu gaa Abraaroon dheengaddaa isinitti ibseera waan baay'ee kanaafuyyuu amma booddee waliin jiraannaa wajjiniin turra inshaallah yoo rabbi jedhe. Chaanaalii kana immoo akka jarri sabiskiraayib godhan itti miti yoo jarri sabiskiraayibii viidiyoo kanaan sabiskiraayibii baay'ee nu godhan jechaadha. Sarpiraayizii ajaa'ibaa waa isinii qopheessinee jira isa isiniif dhiyeessine jechaadha. Gara baay'ee gara piraankiitti isin deebina. Gana pirankii godhamta. Egaa akkana la pirankii isiniif hojjanna waan nama kolfisiisu koomediis isiniif hojjanna inshaallah yoo rabbi nu gargaare jechuudha. Isin nu hin fataayetuun immoo isin hin fataayennaa jechuudha. Garuu immoo inni nu anaaf misraa walii galaan jiru inni nu walii galaan jirre jechaadha. Diddee kanaan dura beektu miti diddee ammas diddee na rakkisaati. Amma hordoftoota keenya dhagaan fuudhaan seera dhagaan fuudhaan utuu dhaabadhu. Mana udena gidina nak god ol defat ela amma da gamfudan sera meme farada isin atamu da gamfudet misra mai ni betu kinisi isin berat sobde asi bakawan gaggari asosti male chara aku masih ishi jadif jara meme isin ishi jadif betu miti isin iku atale kesani ishi jadamun kabu kaba misra da gamfude demu kaba misra simfuda demu kaba Maalifu yooti didde jechaadha yooti didde isi addisii wajjin hojjedhaan isi addisii wajjin jechuun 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 isa kana qaba jechuun akkasii aduftuu siin addisiin aduftuu qoyaa hordoftoota keenya aduftu walii gallee billiitii si babaasne isiin haaraan aduftu jedhame jechuun warri koo akkasiin miidiyaa irra baatuun barbaadu garuu isiin haaraan erga ati diddeen hambaasaan godina baawwatee hordoftoota keenya akkana meeme isin inni isin wanti isin naaf araduu qabdan jecha fuula si ilaalaati meeme fuula si irraa maal hubattu meeme natti himaa ilaali meeme ila na ilaala meeme maal hubattu nama dhiisuun fakkaadhaan gisee ilaaltan qalbii akkasii kana fakkaata misraan isiniif deebitee jirti kunoo akkuma argitan guyyaa har'a viidiyoo kanaan deebinee jirra isin immoo laayikiidhaaf sabskiraayibitti nu jabaadhaa. Egaa hordoftoota keenya akkuma beekamu maalin isiniin jedha beektu maalin isiniin jechuu barbaada beektu wallaahi bareechaati galatoomaa ishee bakka sababuma isin waa meeqa gootanu isin du'aanuu kadhattanu isin nu jajjabeessitanuudhaaf alhamdulillah adda eddii tokko ga'uu ka'eeraa viidiyoon keenya kuma 10 caaleeraa sabskiraayibii ammas jechuudha akkuma kana nu jajjabeessaatiidha akka nudha waan isin yaaddan isiniif nutti jechuudha yoo isin nu jajjabeessitan akka waan isin ofii keessanii as jirtanutti jechuudha warra biyya alaa jirtan immoo jechuudha akkuma isin amma nu jajjabeessitan kana jechuudha warra biyya alaa jirtan immoo akka waan isin achi jirtanutti iddoo hunda deemnee fataa isin goona akkuma ergasii nyaata aadaa isiniif hojjanna piraankii isiniif hojjanna waa baay'ee diraamaa isiniif hojjanna wayyoo babaa qobbee akka lammaffaa
diraamaa isiniif hojjannaa waan nama kolfisiisu isiniif hojjannaa bakka wajjiniin jiraanna inshaallah amma rabbi jedhee abraaroo haasofsiisaanii bareechaa haasofsiisaanii. Anillee guyyaa guyyaan isin dubbisaa isiniin haasa'a garuu wanti asirratti isiniin jechuu barbaadu namoonni parsantiin gara 80 waan argee osoo chaanaala kana subscribe hin godhin viidiyoo kana illee atu like hin godhin laaltu maaliifuu kanaaf like subscribe irratti jajjabaachuu hin dagatina. Wanti isiniin jedhu namoonni hedduun akka isin naa bilbilaa turtan yaa'u akkas jedhee maqaa hunda dhaamuu hin danda'u. Namoonni hedduunis naa bilbilaa warri kaan natti barreessaa ijoolleen baay'een akkasitti turtan jechaadha. Namoonni ijoolleen akkasitti nu jaallattu akkasitti nu kabajju Dirree Dawaadha Arsiidha bakka hedduudha jechaadha. Baay'ee Oromoon akka inni tokko ta'ee akka tokkummaatti nu jaallatu akkasitti hin bare hedduu tokko isin galateeffachuun barbaada viidiyoo kanaan jechaadha. Maaliif foolumatti isin galateeffadha jechaadha. Maqaa akkas tuqeetan isin galateeffachuu osoo hin taane hundi keessa walitti isin galateeffadha. Warra immoo waan hin taane gootanii sharrii garaagaraa walitti hidhaatanii jechaadha. Waan tokko godhaa turtaniif immoo rabbi jazaa keessan isiniif kaffalu nu hamma isiniif deebinee jirra. Siichi warri gubatan gubadhaa warri ittiin fataa jettan warri ittiin gammaddan isiniif deebinarra siichi immoo kana booda viidiyoo babbareedaa viidiyoo gaggaariidhaan isiniif deebina jedhee yaada. Maaliifuu wanti narraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Kuna misraan isinii deebitee jirti. Kana booda yoo rabbi jedhe torbeetti 3 4 isiniif gadhiisuu yaalla. Mee du'aa nuuf kadhadhaa bakka jirtan du'aadhaan nun dagatina. Mee isin immoo waa xiqqoo irraa jettee ma'assalaama. Ma'assalaama harabiffa. Egaa hordoftoota keenya akkuma Abraaroon isiniin jedhee amma booddee waan baay'ee isinii hojjenne isiniin jedheeraanis kanaafuyyuu nu jajjabeessaa du'aa nuu kadhadhaa amantaa keessan hundaan jechuudha. Amantaa keessan hundaa warri nu hordoftan du'aa nuu kadhadhaa nus isiniif kadhannaa hojii gaarii isiniif ta'u amiin jenna. Amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti immoo nagaan tura. Sobeetan ishii sobeetan.